namni qaama isaatii wal lole boqonnaa tokkoon qabu. Guyyaa gaafa adeemu harkaaf miila isaa shakka, halkan gaafa gachiisu cinaachuma isaa yakka. Maal dhaggeeffataa shakkee gurratti qoboof kaa'a, tarii irra deeraa jedhee rifeensa isaa lakka. Ani ta'uun barbaadu nama qaama isaa lolu, kun dhala namaa miti bineensatti iyyuu hin tolu. Yoo jiruun natta dhooftes dafqa akka dhiigaa cobsaa, mufadhee lolan deemu qaama kootiif nan obsa, qaama kootiif nan dhoksa, qaama kootis nan gorsa. Nafa koo eenyummaa koo haaloo wal qabnaan tola. Waan Rabbi wajjin na uume ani maaliifan lola? Dhiisi erga naan jettanii eeyyee dhiisuma wayyaa, otuu qaamni koo dhibamuu an akkamittan fayya? Hana qofaan moo miti? Hana qofaan moo miti? Atis isheenis innis dhiisi qaama kee lolu, kun dhala namaa miti bineensatti iyyuu hin tolu. Inni sun maaliif akkas ta'ee, inni kun maaf akkas ta'ee hin ta'u jedhii qeeqi, garuu eeboof gaachanaan qaamni lolamuu beeki. Yoo mormi gaaffii kaase kuteensi gata jettee maaliif itti maraatta? Gaafa mormi kee citu mataan moo harkatti baatta? Mudhii tokkas jallatee, jilbi xiqqoo qallatee, koomeen immoo ballatee jettee amma albeedhaan murtu, qaama kee hundaa wajjin teessee rakkoo kee furtu. Yoo miilli kee meelate, mimicciirte ittuu cabsuun maaf yaadda? Gaafa miilli kee cabu harkaan deemuu barbaadda? Yoo harkaan deemuu feete deemi karaa 20, garuu harkaan deemuudhaaf miila cabsuun dirqama. Gowwaa ija keetti quban keessu isa si fuuldura jiru otoo agartee bowwa. Safarri taakkuurraa jalqabu achii kan dhumdhumaati, dhibeen qaama kee tokkoo dhibee qaama hundumaati. Akkamiin dandeessa ree beekumsa waaqaa haaluu? Kanatu caalan jedhiin qaamni kee waliin jaalu. Ilaalcha teessumaatiin jiraatanis bakka adda addaa, gaddi koronyoof jilbaa jiqilee keefis gadda. Funyaa wajjin wal loltee gurrarran kaa'iin abdii, qeensi quba keetiiyyuu kaardii moobaayilaa soquuf faayidaa guddaa qabdi. Waan ilkaan keef hin tolletu arraba keetiif tole, hirriba nagaa rafuu namni qaama isaa lole. Kan wajjin dhalatte moo? Kan wajjin guddatte moo? Kan wajjin rakkatte moo? Qaama keetii wal labdaa, na amani nama naati dhayicha wayii qabda.
foon kee jirtee itti waamtaa allaatti yooduma maraatte malee kanan gootu fayyaatti. Maqaa tokkoon waamamtoo jaalalaan waliin galtu re'ee yoo re'ee yaabde barcuucii hoolaa siin dhaltu. Eeyyee tokkummaatu si baasa qaama kee walii galuu harki tokko harka tokkotti eeboo fuudheen falfalu. Mudhiif cinaachaan qooddee mataaf miila adda baaftee hin bulchiin karra banaa qaamni wajjin uumame walii isaatiif kafana. Kan waaqni ittiin si beeku kan namni ittiin si beeku eenyummaaf kudhaama kee kana beesittaafu dhiisi lolii qaama kee. Kan namni ittiin si beeku kan waaqni ittiin si beeku eenyummaaf kudhaama kee kana beesittaafu dhiisi lolii qaama kee. Egaa yaa jaranaa rakkuman jalqabeen oduu ho'aa qabadhee nagaadhuma waaqayyuu sin gaafachuun dagadhee xinnaan guddaan keessanuu akkam jirtu yaa firaa kan keessaa waaqaaf dhiisee alaan nagaa koon jira. Gaaf tokko boolla seenuu nuun oolu saanduqa uffatanii amma lubbuun jirtutti immoo jireenyan tuffatan. Nukutuuf yaalaniiru garuu hunda keenya hin cinne baga nagaadhaan geessan irreechora Finfinnee. Jarraa tokkoof walakkaaf kan aarsaatti kabbalee lammiin Oromoo marti barri ishee fagaattullee dhugaan abbaadhaaf galti. Rakkinaan waxalamee yoo buleeyyuu agabuu kan du'eetu badaanachi namni lubbuudhaan jiru bulee waan arguun dhabu. Galatoomi yaa qarree galatoomi yaa qeerroo lubbuu kee boolla keessee gatii lafeef dhiigaatiin carraa kanaan nu geesse. Finfinneetti irreeffachuuf deemna gaanu guyyaa lamaan booda kan jaallattannuuf gammadaa kan jibbitannu oodaa. Ijoon akka yaadaatti hubachuu qabdan garuu wanti saamamee ture abbaa isaatiif yoo gale wanti nama aarsu hin jiru. Rakkinni keenya tokko lama sadi afur yoo ta'es 200 nagaaf kabaja malee hin beeknu jibba namaa. Ni moggaafna ni guddifna ni hammanna nama kan ta'e hundaa akka ofiitti jaallanna malee eenyuun tuffannu boquudhaan dalgalaallee gaarummaa keenya beeka bineensi daggalaallee hamminaan nama waaluuf qotuun shaakallee boollaa ofii keenyatti ribnee kan dhabeef guutaa oolla. Isa kufe kaachisnaa isa doome immoo qarree orman nu barsiise miti kabajaa fi jaalala gadaa keenya irraa barre. Kan kanaan achii garuu eeyyee kan kanaan achii garuu yommuu nu bitaa mirgaadhaan Finfinneetti wal geenyu abbaan ilaaluu jibbe ija hidhachuu danda'a homaa gochuu hin dandeenyu. Kan keenya handhuura keenya ragaadha waaqaaf labnuuf Finfinneetti wal ga'uuf eeyyameenyuun gaafannu. Irreechi Finfinneetti kabajamuusaa taa'ee laal obbaan jedhe